Yooyyaa yooyyaa. Haa taatu. Dabalamtee sanyiin isii haa badhatu. Akka coqorsaa lafa haa guutu. Akka cirrachaa haa badhatu. Warra isaanii lafa haa guutu. Warra hayyuu. Warra beekaa. Oromoo biifaa. Biiftuu ganamaa. Haa ta'an. Waliin haa jiraatan. Waliin haa dheeratan. Waliin haa jaaran. Waliin haa nyaatan. Haa hortu. Haa turtu. Haa bulchu. Haadha ilmaan intalaa haa taatu. Guutuu keenya bakka haa buutu. Finfinnee bakka haa buutu. Nu keessa haa turtu. Oromoo bifaa haa ta'an. Biiftuu ganamaa haa ta'an. Ejersa gaaraa haa ta'an. Orma nyaaraa haa ta'an. Laalanii isaan haa dadhaban. Laalanii isaan haa dadhaban. Warri isaan laale warra gaara laale haa ta'u. Warri isaan laale warra gaara laale haa ta'u. Hurrii haa ta'an. Dhaqanii haa hafan. Isaan haa dadhaban. Isaan haa dadhaban. Isaan haa lattisan. Isaan haa ijaaraman. Isaan haa ijaaraman. Isaan haa turan. Haa bulan. Umrii haa dheeratan. Ijaaranii irgaan haa nyaatan. Ililfadhaa. Nanuu tolte. Ilma ilmaa elelleen deette badhaate. Ilma ilmaa elelleen deette badhaate. Guutiyyoon keenya abbaa ilmaa, guutiyyoon keenya abbaa ilmaa, guutiyyoon keenya abbaa ilmaa, miiriyyeen keenya abbaa ilmaa, abbaa ilmaa intala, abbaa ilmaa intala, abbaa ilmaa horaa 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 horaa. Nama baay'eetu dhufee. Akkam reet? Dooktar. Naguma jiruuf jireenya. To learn. I know eessa jirta, kottu, like simple words, but I have to be. But one thing is she actually can sing a lot of Afan Oromo. When she produced my song, so she's the one who sings me. Wow. You in all of my songs, so you hear her voice. So, yeah. So Can you sing it for us? I like to play the flute. Maybe you're supposed to take with you. I should have. Today. Yeah, you should have. Yeah. So how do you see our culture and our norms? I'm actually very impressed. One thing I noticed yesterday was women feel very free in the society. And I felt very happy that women could be walk freely in the streets without being harassed. That's not the case in, for example, India or Sri Lanka. So it means that Oromo culture celebrates women and appreciates women. So it's nice to meet you. Oromummaan bar miidhagummaadha. Aadaa isaa beekuun waan guddaadha. Qooqa isaa ibsuun namummaadha. Of wallaaluun bar garbummaadha. Akka iddaalooti baalli dhangaggoo. Akka iddaalooti baalli dhangaggoo. Jette ijoolleen biyyaa magaalli qalloo. Nuti saadaa qabna, maaliif booddee taafna, ol qabannee yaana jedha Oromoon. Oromummaan bar miidhagummaadha. Aadaa isaa beekuun waan guddaadha. Qooqa isaa ibsuun namummaadha. Of wallaaluun bar garbummaadha.